Na'amani waan jabduu si himaa viidiyoo kanan dabarsin akkas jedha namicha tokkotu dhagaa waliin na bilcheessanii haga inni bilchaatutti ani biraa gubadhee dhumadhee jedha. Wantichi akka mammaakaati. Ati hoo kam ta'uu feeta? Jabaataa san immoo ka gubatee dhumatu san. Ana garuu filannoon kee dhagaadha. Miknaatu ati jireenya kan kee keessa fatanaa sitti dhufuu fi rakkoo sitti dhufe hundatti akka dhagaa sanitti jabaattee baattee ittiin hin imaltu yoo ta'e hin miidhamta. Kanaafuu namoonni biyyaa baatanii biyyaa bahuu keessan irratti dararaa hedduu isinirra gahe viidiyoon kun isin fayyada. Akka dhagaa sanii jabaadhu. Biyyaa bahuu keetti hin gaabbiin. Rakkoo sirra gahe fatanaa argite hundatti hin gaddin. Miknaatum wanni si miidhu badaan, wanni si miidhu guddaan obsa dhabuudha. Gaafa obsa qabaatte bakka yaaddee fi wanta yaadde ni geetta. Guyyaan wayii ni dhufa gaafa guyyaa san jettee haasoftu. Kanaaf akkaawuntii asirra isinii kaa'e fooloo naaf godhu.